Majliisul Furqaan qarayyoo hawaasaa lammiilee isaa tan bahaa seensaa deemteetti dhuftuu taa'ee barsiisa. Barsiisee kunoo eeybaaf qopheessee jira eeybisaa. Kottuurraa barii way hojiin isaa baay'ee baheeysaa. Majliisul Furqaan qarayyoo hawaasaa lammiilee isaa tan bahaa seensaa deemteetti dhuftuu taa'ee barsiisa. Barsiisee kunoo eeybaaf qopheessee jira eeybisaa. Kottuurraa barii way hojiin isaa baay'ee baheeysaa. Ibda'u qasdii biismika yaa jabbaar koo mootii maqaa kee tuquun waa hedduudhaa fi dawaa naaf taati. Hamdan laka yaa abbaa arjummaa jabbaar koo ati halkaniif guyyaa si faarsaa ooluu lubbuun toofeeti. Salaamun alaykum yaa ikhwaanii hin daganne an salaamtaatooti. Gammachuu qabna hundi obbolaa asin wal arguuf iddoo tanatti. Majliisul Furqaan qarayyoo teenyaa hubadhaa marti. Dabree angwilii sagantaadhatti na waliin turaa hamma dhumaatti. Lammiilee isaa tan bahaa seensaa deemteetti dhuftuu taa'ee barsiisa. Barsiisee kunoo eeybaaf qopheessee jira eeybisaa. Kottuurraa barii way hojiin isaa baay'ee baheeysaa. Dubbachuun fedhe an guyyaa har'aa waa'ee Majliisul Furqaan tanarraa. Majliisni kuni barsiisaa ture durii eegalee hilaan qaarraa. Bahaaf dhiharraa namni itti deemee irraa waraabbata beekumsa isaarraa. Ustaaz Ahmad koo umrii dheeradhu hamma durirraa. Abbaa tajwiidaa siini bareeddee eega rabbiitii biiti tunnarraa. Waggaa waggaadhaan dhaloota qartee diiniin eebbifta kunoo asirraa. Ija'al lahu umran xawiila ilaahii kan koo siitu qaadira. Lammiilee isaa tan bahaa seensaa deemteetti dhuftuu taa'ee barsiisa. Barsiisee kunoo eeybaaf qopheessee jira eeybisaa. Kottuurraa barii way hojiin isaa baay'ee baheeysaa. Majliisul Furqaan qarayyoo hawaasaa lammiilee isaa tan bahaa seensaa deemteetti dhuftuu taa'ee barsiisa. Barsiisee kunoo eeybaaf qopheessee jira eeybisaa. Kottuurraa barii way hojiin isaa baay'ee baheeysaa. Guyyaan har'aa guyyaa gammachuu eeyba barattoota Majliisul Furqaanii barachaa turan yeroo dheeraadhaaf roobaa fi caamaa keessa deemanii obsaaf kutannoon socho'aa kunoo har'a gahanii Ustaaz Ahmad koo leenca diinirraa barachaa kanas gahanii fedha rabbiitiin kunootu har'a waraqaa ragaa fuudhaa jiranii fedha rabbiitiin kunootu har'a waraqaa ragaa fuudhaa jiranii baga gammaddan abbaaf ilmaaniin firii laffaatii hojii gartanii kun giraa jennaa nulleen gammanne isin waliinii lammiilee isaa tan bahaaf seensaa deemteetti dhuftuu taa'ee barsiisa. Barsiisee kunoo eeybaaf qopheessee jira eeybisaa. Kottuurraa barii way hojiin isaa baay'ee baheeysaa. Kalaamu rahmaan way dustoorunaa qabeenya keenya jabeessuu qabna. Kullii jiruu fi jireenya keenya isaan tolfanna isaan tolfanna. Majliisul Furqaan qabeenya keenya mudhii hidhannee kunuunsuu qabna. Meenaaf dhagayaa isin hawaasni kan biyya tanaa duruu taatanii diiniif dagalee geessan kunootu hulaa ilaayoona. Jabaadhaa ammaas fuuldura deemaa hin laaffatina. Waloodhaan kaane humna jabduudhaan bu'uura majliisaa gadhaabuu qabna. Rakkoo majliisaa osoo arginuu akkamiin usna. Lubbuun galukkoo diiniif kannine rabbi abdannaa. Lammiilee isaa tan bahaaf seensa deemteetti dhuftuu taa'ee barsiisa. Barsiisee kunoo eeybaaf qopheessee jira eeybisaa. Kottuurraa barii way hojiin isaa baay'ee baheeysaa. Majliisul Furqaan qarayyoo hawaasaa lammiilee isaa tan bahaa seensaa deemteetti dhuftuu taa'ee barsiisa. Barsiisa barsiisee kunuu eeybaaf qopheessee jira eeybisaa. Kottuurraa barii way hojiin isaa baay'ee baay'isaa. Yeroo dheertuu.